بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. Fuula keessan ka akkanatti mana Rabbii keessatti waan gaarii irratti namoota gaggaarii wajjiniin babbareede kana jannataan Rabbi isin haa bareechu. Jannataan Rabbi isin haa bareechu. Hamilee gaarii fi abdii gaarii Rabbi isin haa bareechu. Duuba kanatti aansuudhaan, eega du'aa'iidhaa fi salaamtaadhaan sagantaa teenya banannee booda, guyyaan har'aa guyyaa nuuf addaati. Guyyaa meeshaa hin ulfaanne warri ba'attanii jirtan, khaznaa hin hatamne ba'attanii jiraattan, akkasuma ammas qabeenya hin moofooyne ba'attanii jiraattan, kan dhaloota duraa, dhaloota haadhaa garaa haadhaatii bahuurraa dhaloota lammaffaadhaatiif qophooytanii jiraattan, ka sadarkaa tanarraa sadarkaa taanitti safhaa fuula tokko cuftanii fuula kaaniif deemtan, bagatti geeysaniin isinin jaa. Alhamdulillah jaa, alhamdulillah. Dura dhaamsii obboleeyyan keenya kan arraan tanaa gaggeessaa isaaniitiif walitti dhuftanii ni jalqabama. Nu warra gaggeessu kana itti aanfama. Ammaas obboleeyyan kiyya, waan isinin jechuu barbaadu, هذه النصيحة تخصكم أولا. Durarratti dhaamsi arraa kun isin laallata, eegas immoo isinis isaan jalaan itti laallattan. Wanni inni isinin jedhu, guyyaa har'aa guyyaa sadarkaa takkarraa takka siquudhaati yoonii fi lakkooytan, فذاك علامة السعادة, mallattoo milkiidhaati. Akkasi quba qabaadhaa. Yoonii fi guyyaa xumuraatiin lakkooytan ammoo mallattoo gellakkaa'uudhaati. Akkasi quba qabaadhaa. Namni 10 je'ee 9, 8, 7 je'ee gellakkaa'uu gaariidha moo 10 je'ee 11, 12 lakkaa'uudha gaarii? Warra if dura lakkaa'u Rabbi isin haa godhu. Addunyaa irratti namni kheyrii hogguun ifin iyyatu if dura lakkaawa. Arra ليسأل كل إنسان منا وكل طالب منا وكل واحد منا نفسه. نمو كيف قابت ورا: من أنا؟ أنا مالي؟ مالي فين الدنيا الراركب؟ Gaheen tiyya maali? Lubbuu waa meeqaa meeqa isinii haasoyti, namatti haasoyti. Dhiiroo ammuulii maaliin dalaguu danda'a, maaliin dalaguu danda'a sa'aa gabaabduu tana keessatti? الطريق طويل وشاق. Karaan nu afatu karaa dheeraadha, karaa jabaadha. Takkittii tana naa hubadha. Laakiin ammoo yoo Rabbiin barakaa keessa isinii kaaye, guyyaa hamma kana, yeroo hamma kana keessatti ترى العجب العجاب, waan ajaa'ibaa arguudhaa teessan. Dhaamsa tokkichaa kanaan dhaammadhuchuu barbaada. في علو الهمة, waa'ee barnootaatiin wal qabatee, Rabbiin سبحانه وتعالى nama dhukkubaan mokkoramee, dhukkubaan fataname, dhukkubaan qoratames, nama haalaan dhukkuba suukannee isaa keessa dabre, kani namni fakkeenyatti godhatu nu dura nuu dabarse, sabrii Nabi Ayyuub si haa kannu yeroo jaan hin agarre. Namni immoo bareedina laalee bareedina isaatiin qoratamuu barbaadu, sa bareedina isaatiin jallachuu barbaadu, nama ka bareedina addunyaa tanaa guutuurra qabu if eege, Nabiyyallaa Yuusuf fakkeenya nuu dabarsee ture. Nama ani aangoodhaan qabaa jee aangoo isaatiin dhaadatee aangoo isaatiin jallachuu barbaadu, Suleymaan nuu dabarse, kan afaan mixiillee beeku, ka hudhudallee ajaju, ka qilleensallee ajaju, inni sanuu aangoo isaatiin hin jallanne jechuu fakkeenya nuu dabarse. Waa hunda waan itti laallattu, tan gaarii itti laallattee dalayduu fi tatti laallattee hamtuurraa ifeeydu fakkeenya nuu dabarse jechuudha. Arra fakkeenya tokkoon dubbachuu barbaada kaa isin ajaa'ibsiisu. Sheekha Islaamaa tokko, Alimaam Yahya ibnu Sharaf Nawaawii jedhama. Nawaawii kanaan dubbachuu barbaade, mee qalbiidhaan as deebisa. ذاك العالم. Aalimticha hijiraa amata 631 dhalate, ka 671tti du'e saniin dubbachuudhaa deema. Aalimticha ilmii islaamaa tana takka ta qoodarraa hin qabne hin jirre, kan hadiisa irra kaayee, fiqhii irra kaayee, lugaa irra kaayee, sharii irra kaayee, mazhaba shaafi'iidhaa kana isaatu haarayoomse yoonii fi jan haqarraan fagaattu. Nama kitaabni inni addunyaa irra dhiise kitaaba gosa 40 olii, kan mujalladoota yoonii fi lakkooystee mujalladoota 50rraa ilaa hanga mujallada 60. Lubbuun teeyachuun ooltu gaa wallee rabbiin umrii dheertu kanneef nawaawiidha ah jechuun ooltu. Amatuma meeqa keessa kaayachuun ooltu. Si ajaa'ibsiifti amata inni keessa kaayoon isin hime ama 10 keessatti. Akkamitti ama 10 yoo jettan, umriin isaa amata 45 du'e. Imaamun Nawaawii gujan sharii Muslim irratti sharan Nawaawii, Nawaawiin akkana jeetta. Ahkaamuma hunda keessa Nawaawiin akkana jeetta. Sammuu jaarsa guddaa tokko nama ama 200 faa 150 faa ture si fakkaata. Umrii isaatii amata 45 du'e ajaraniif gaafadhu. Ani hoo maadaa qaddamtu lil umma, maadaa qaddamtu lil islaam, islaamaa maaliin hambise ji'iif gaafadhu. Ani hoo umriin kiyya hammanaan maaliin hambise ji'iif gaafadhu. Yoo rabbiin umrii na dheereesse ji'iin tanuma qabdu tana dura fayyadame. Waggaa 45 du'e Imaamun Nawaawiin. Mee 45 kanarraa gaa hammam takka daa'imummaa ture, hammam takka barate? Mee waggaa 30 yoonii fi kabaratu ta'e, waggaa 35 kabaratu ta'e, 35 kanarraa amanni 15 dura fiifuu ijoollummaadha. Ka kitaaba kaayee fi aqalla min 10 sanawaatiin, waggoota 10 waan hin geenye keessatti kitaaba mujallada 50rraa ilaa mujallada 60 kaaye. Rabbiin isa waffaqsiise. Karaamaa rabbiin nawaawiidhaa kan akkaataatti bakka tana ga'een isin hima. Nawaawiin akki jee jan an takkaa hirriiban kadhannee hirriibaan na kadhate malee. Sini galee takkaa cinaacha kanarraa kana garagalee, cinaacha kanarraa kana garagalee, aboo hirriibni na didi akkamiin ta'a? Hirriibni na didi akkamiin ta'a takkaan jenne jan nawaawiin. Hirriibaatiituu na raffisi jee kadhata malee. Rabbiin isa akkasii himmaa qabu qabaannaa beeynaan irraa akkam godhe? Takkaa Imaamu Nawaawiin ogguunii fi katabu waan takka barreessu qalama ifaan qabsiifatu. Dibeeta isaa qalama isaas fudhannaan rabbiin mana kana waa godhee nuura ibseef duuba. Hamma ifaadhaa san lal, hamma ifaadhaa san ifaa qabsiifatu. Zabana dur shaamaa qabsiifatu, faanusa qabsiifatu sun inni qusatee yeroodhaaf fayyadamuu feenaan rabbiin isa gargaaree qalama inni ol fuunaan manni guutuun iftiin akkasumas dukkana keessa kataba. Ogguunii fi ifaa dhaamsuu fedhe qalamuma lafa kaaya, manni dhaame akkasumatti rafa jechuudha. Takkaa ciiseen kadhanne isaa if wallaalee waan katabu sana yeroo balleessuudha dhiyaate qalamuma harkaa bu'aa, achumaan hirriiba rafa, daqiiqaa muraasa rafa, akkasuma lafaa ka'a. Imaamu Nawaawiin akkasitti arraan tana akka waan ka'annahu beeyna azhurina, akka waan har'a nu dura jiru kitaaba isaa xiqqaa kan itti namni afaan baru arba'iina jechuun dhageenye kun hin qaraane. Mana masjiida addunyaa tanarra jirurraa kitaaba hadiisa 40 ji'ee kan inni wali kaa'e lafa qopheesse kitaaba isaa saniin afaan barata namni. Awwalinin isiniin jedhu ulaa'ika alladhiina hada Allahu fabihudaahu muqtadii. Nama qaqqajeelaa namoota si dura dabre, ambiyootaan eegale, saalihtoota hunda if dura godhatee warratti hidhatee amaanaa tana gaggeessu rabbi isin haa godhu. Obboleeyyan kiyya warra arraa ilmii meeshaa godhattan, ka uffata ilmiidhaa uffattan, walaloo takka ta afaan arabaatiin namni waa'ee barnootaa je'een isin yaadachiisa. Radiinaa qismata aljabbaari fiina lanaa ilmu waliljuhaali maalu inna almaala yufnii min qariibin. وإن العلم كنز لا يزال. الله أكبر. رضينا قسمة الجبار فينا، waan Rabbiin keenya nuu hire jaalanne jee bar. Akkasi gammadi. Rabbiin barnoota kasii kan hirmaata Rabbiin keenya nuu hire, qooda Rabbiin keenya nuu qoode jaaladhe. لنا علم وللجهال مال، nuti barnoota nuu kannee wallaalaa qabeenyatti kanne. إن المال يفني من قريب، qabeenyi fiixeen isaanii dhuma. وإن العلم كنز لا يزال، ilmiin baankii dhumii hin qabne, khaznaa dhumii hin qabne. Duuba barnoota yoo ni fijaan, barnoonni har'aan tana isin barattanii deemtaniin kun sammuun gad lakkooytu tuni wayii ilmiidha jechuun ooltu. Ilmi jechuun bar qormaanni gaafattoo dorgommiin abbaa keenya Aadamii fi Ibiliisii fi malaayikaa jidduu gaggeeffamte san halaalii fi haraamii mi bar maqoota wayii himaadha malee barnoota ammayyaa kanaa bar akkasi quba qabdanii. Barnoota gaafa Aadamii fi malaayikoota jidduu dorgommii oofu, "Yaa Aadam, mee kottutti himi maqoota wahii," jeeni malaayikaadhaan himaa jennaan, maqootuma maqaa mukaa, maqaa dhagaa, maqaa lagaa kanuma gaafatanii malaayikaan wallaaltee Aadam himnaan badhaasa isaa sujuudaa je'anii isaan sujuudanii Ibiliis sujuuduu dhabee barnoota irratti Aadamii fi ilmaan Aadam hassadee ilaa arra sujuudu ilaa arra abaaramee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jaa namni hundi. Kanummaan karaa isaa jirulleen sheeyxaana hin faarsu bar. Sheeyxaana gaafatanii jan gaaf tokko, "Way waa dubbii ilmaan Aadam tan ajaa'ibaa," jee jan. Maal jennaan, "Ka qaalii tiyya godhu naan wal arrabsaa bade sheeyxaana," jee. Waa dubbiin teessan ajaa'iba. Dura namaatu isaan jee jan, "Ati osoo nifi ibiddaan beeku akkami ibiddaan seenaa beektu akkami jallatta?" jennaani, tatanarra ajaa'ibaa ilmuma Aadam kanan ajaa'ibduuyi ka qaalii tiyya godhaa bade sheeyxaanticha jee naan wal arrabsu. Inni san ilmii tanarra nama hassadeeti barumsa kanarratti nu hassadee sujuuduu dhabee sababa kanaan abaarame jechuudha. Barnoota gooni fijan kan maleeykaanii fi Aadamitti wal dorgoman san barnoota maqootuma wahii ka akka joogiraafii ka akka ammaan tana isin barattanii kana gammadaadhaanii mataadhaan ol qabadhaadha. أنتم على ثغرة من ثغر الإسلام لا يسدها غيركم. Boolla isin cuftan, qaawa isin cuftan, daangaa isin cuftan arra nam tokko cufuu hin danda'u. Akkasi quba qabaadhaa. Fitti himaa, dura ifitti himaa: من أنا؟ على أي باب أنا؟ على أي ثغرة أنا؟ Hulaa tamirraan jira, hulaa tamirraan jiran je'ii dura fitti amani if fudhachiisi. Wanni inni isin jechuu barbaadu jechuudha. Obboleeyyan kiyya, amaanaa guddoo isinirra jira. Na duraas dhaamamtee jirti, na boodaas dhaamamuudhaaf teessi. Amma duraas dhaamamsa adda addaa beeytanii wanni arraa haasooynu kuni wal yaadachiisuudhaa fi himmaasiidhaa wal keessa gebbuusuudha. Xumura irra wanni inni dhaammachuu barbaadu, isin warri gaggeessitan tani tanatti irraanfattaniin teessanirra walin nu haa deebisu. Isinii galee if dura deemumaa gaarii akka arraa kana woon fe'annu ka kana bira kunnee arra kunoo bakka xiqqoo tanatti himi bakki tun nun fuutu yennee ka galma hadaraasha guddaa sanit deemu. Warri san booda hoo kan asii miti bakka akka guutuudhaa itti biyyattiitti gaggeessinannee Finfinneedha gaggeessinu, ka achi booda Afrikaadha gaggeessinu. Obboleessi keenya Soheebi Awwaaniin gorsa isaa keessaa waan addanatti ta'e takkaan dubbadha. Asirratti waa dubbachuu barbaada. تذكرة لنفسي ولإخواني. Irra guddaan namoota daawaa godhu, namoota waa himuu, himana isaa keessatti if dhaade yoo gartan irrina isaan himu, waan irraa fakkeenya fudhatan hin himu. San jambar godheeti yookaan tan hin jirre tolchee hima, yookaan hamma jiru keessaa yaadatee hima. Fakkeenya isinii himu angaafaa yaa Rabbi na dabarsi jedhu qabxii ammasumaan harkadhee waan wallaallee beeki isin biran jirtanii yaa Rabbi dhibbarraa dhibba jeetiin dhibbarraa dhibbatti harkadhee jechuudhaas waan wallaallee akkasi quba qabaadhu. فذاك علامة الإخلاص وعلامة حسن التربية. ما شاء الله الراجع. ما شاء الله. Ifirraayis maashaallah jaabo. Anallee waa xiqqo maashaallah numa jaa. Khalaas, waa xiqqo heddaan isinitti qabdu. Akkasi, Rabbi nurraa haa jaalatu. Rabbi nurraa haa jaalatu. Warra barnoota idaachaa deemu, ka ishaaraa kaayaa deemu, Rabbi isin haa godhu. Obboleeyyan keenya kan reefu asitti muudaman san, muudamiinsa isaanii keessa ka islaamni itti afanfaajjaa'ee karatti deemu wallaaluu miti. Kan kaafirri isaanirraa itti laallatee islaamaa'u Rabbi isaanii haa godhu. Yeroo ammaa beek, social media irratti haa ta'u, lafatti haa ta'u, namoota hedduu ka islaamummaarraa jecha isaatiin, gocha isaatiin, amala isaatiin namachi yaamuu jira beek. Rabbiin "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون" isumaa buuseef tiifachuudha jira malee, diin kana akka garii namaatiin irraa nama yaasaa jiran akkasi quba qabaadhu. Akkasiimi, obboleeyyan keenya saniin jalqabee isinitti aansee, isaanis warra gartee sodaa Rabbiitiin himmaa gaariidhaan isin dura deemu Rabbi haa godhu. Isinillee muttaqiina san Rabbi haa godhu. "وجعلنا للمتقين إماما". Yaa Rabbi, nama Rabbi sodaatu dura nu kaayi. Namni Rabbi hin sodaanne si gad hirkisa, maqa si balleeysa, si dadhabsiisa, osuma si komatu, osumachi si butuu, waan ati jaarte diigee, ta ati diide gartee badduudhattee, ta ati diide ni jaara, ta qooyxuudhattee ati jaarte immoo ni diiga. Namni Rabbi hin sodaanne dura bu'uun fatanaan addunyaarraa akkasirra fatanaadhaan jirtu. Akkasi, isinis ka isaan keessa Rabbi sodaatu isin haa godhu. Isaanillee isin keessa ka Rabbi sodaatan Rabbi haa godhu. "خير الكلام ما قل ودل" janii, dhaamsi hamma hayyee guyyaa sun tanaan nuu dhaamame, tanaan nuu dhaamame je'anii gaariidha. Wal harkaa irraa tarraa boodaa Rabbi nurraan godhini, guyyaa gaarii walin nu haa fidu isinin jenna. ودمتم بخير وأستودعكم الله دينكم وأمانتكم وأميركم وأمركم. Amrii teessan hunda Rabbiin amaanaa teessan isin irratti haa jabeessuun isinin ja'a. وآخر دعوانا أن الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.